आजा आजा जल्दी आजा। What's up, man? Show. Namoota hedduun keessan, ha? Nama I'm going live, bro. Namoonni hedduun keessan, ha? Namoonni hedduun keessan, ha? Waan hin taane dubbatu turtan commentiidhaan. Dhugaa isinitti maati. Namni akkanaa Kadiir Martuu jaalatu hin jiru. Tokkoffaa, dandeettii inni qabu. Akkasuma jaalala inni uummata isaatiif qabu, wallee isaa tokkoffaa kaasee hanga dhumaa wallee isaa hundaan namni akkanaa beekus hin jiru. Walleessuus ni danda'a. Garuu waalaikum salaam wa rahmatullahi, Sabrina Ahmed. Kadiir Martuu dubbisuu barbaadee ture beeytanii yeroo dheeraadhaaf, garuu amma xiqqoo booda telefoon naaf bilbilee ture. That was a good time. Wal dubbisna naaf Kadiir. Haa ta'uti, uummata hedduu jira kan jajjartaniitu dubbattan. Jarjarrina akkasitti Oromoon walitti mufatu yoomuu, nuti Oromoon walitti mufannu adawaati, adawiin teenna qilee haa seentu, wayyaaniin bishaan galaana hin taane, bishaan jala ashawaan hin jirre, bishaan sooqidda hin qabne keessa Rabbi isaan haa gatu. Nuti Oromoon yoomuu waliin jibbinu, dhugaa, we will never. So kanaafuu walaa cimsinu isiniin jedha. Kadiir Martuu amma dubbiseeraani, wallaa telefoona naa dhahee wal dubbisneerra. He's a nice person, talented, nama gartanii nama hundaa kabaju, nama saba isaatiif falmatu. Kanaafuu ani Kadiir Martuu hedduu jaaladhaa. Commentii nama lama sadii argee ture, ammoo viidiyoo sanis ni haqee, maaliifi namni hedduun maal yaada koo hin galuu fi anyway ni naqee. Kun ka addaati, ammoo waan takka isinii mirkaneessee jira. Kadiir Martuu hunda keessan akka hordoftan. Facebookin isaa Barattoota Oromoo kan jedhu, Facebook isaa share isinii godha xiqqoo booda akka follow gootan, nama keenya jaalatamaa keenya follow akka gootan, akkasuma akka cinaa dhaabbattan adaraa adaraa isiniin jedha. Ilmaan Oromoo hunda keessanuu isin jaaladha onneerraa. Warroota ammoo afaan banuu turtan. Silaa qawweellee mul'isaa, garuu keessa takka gubbaa jira, mul'isuu hin danda'uuti. Abshir. So kanaafuu aboo Abdii Fiixeerra waa takka barreesseetiin, waan ajaa'ibaa takka barreessee dubbisu ture. Maal naan jedhe seeti? Maal naan jedhee miti, maal uummataan jedhe seetan? Warrootni Oromiyaa OTV irra dalagan, warri Oromiyaa TV kan biyyaa jiru dalagan, nama dalagaa dalaguu fi dhabanii warroota gartanii Facebook irra viidiyoo live kanaafa waraabu kanneen fuudhanii ummata dabarsuu jiranii naan jedhe. What's up, babe? Kun waan addaati. Tureeluus. Kun injifannoo guddaadha. Akkasuma warroota dalagaa sanis dhaaban, qabsoo cimaa gootanii itti fufaa isiniin jedha. Mee anarra haa kaane, lubbuu qabanii achirra naa kaa'ame. OPDO irra na kaaya. How many ma? I got you, boo. Thank you. Kanaafuu irra kaaya jedhanii, kanaafaa OPDO hattu, OPDO hattu irra kaaya kana. Irra kaayadhaa isiniin jedha kana. Irra kaayadhaa. Yaa ilmaan bililiqoodhaa, irra kaayadhaa kana. Akkasuma wayyaanee. Yaa wayyaanee. Hai, wayyaanee yooni maanyaa 50,000 kafalteefi jedhan. Facebook irra bahiitiin Jawaar irraa haasa'u jedhanii 50,000 kafalaniif. ዮኒ ማኛ እኮ በወያኔ ተገዝቷል። ዮኒ ማኛ kanaafuu hattuu hedduun nu keessa jira. Walaa lallannu Oromoo, walaa dhiyaannu, walitti haa dhiyaannu, walaa fira taanu, walaa jaalannu. Anyway, dalagaa jira. Samoona kanas busydha, wallaahi isin bohaarsuus hin danda'u. Haa ta'uti ammoo hedduu galatoomaa hunda keessanuu, nagaatti amma. There you go. Thank you. Bye bye. Now that FedEx has helped us.